Akkam jirtu nagaa keessanii Introduction to Economics University Freshman Course Chapter 1 Part 3 dhaan walitti deebinee jirra jechuudha afaan Oromootiin. Yeroo darbee bakka kanarratti dhaabnee jechuudha Basic Economic Question kan jedhu kanarratti dhaabnee viidiyoo kana warri daawwachaa jirtan viidiyoo paartii jalqabaa fi paartii lammaffaa yoo hin daawwanne akka daawwattan recommend isin godha. Maaliif viidiyoo sanii yoo hin daawwanne kanarratti xiqqoo gaafii isin uumuu danda'a waan ta'eef viidiyoo sana akka daawwattan recommend isin godha. Warroonni daawwattanii jirtan immoo asirraa bakka itti dhaabne kanarraa itti fufnee haalaallu jechuudha. Hamma danda'ameen baay'ee salphisee local example fudhadhaa isin ibsa waan ta'eef na hordofaa isiniin jedha jechuudha. Basic economic question. Economic problem faced by an economic systems due to scarcity of resources. Resources are known as basic economic question. Yeah, basic economic problem jedhama. Economic problem yeroo kamiyyuu scarce resource qabna jennee dubbanneerra. Scarcity maal akka ta'e dubbannee turre. Yaa resource qabnu tokko itti fayyadamnee hojii wayii hojjechuuf gaafa yaadnu filannoo baay'eetu nutti dhufa. Filannoo sana keessaa kana hojjedha baajeta qabuun kana hojjedha jennee gaafa choice sana keessa seennu jalqaba gaafiiwwan sadiitu nu mudata jechuudha. Basic economic problem gaafiiwwan sadiitu nu mudata jechuudha. Gaafiiwwan kunniinis therefore human societies should answer the following basic question in order to operate or start a business. Every business organization or every individuals encounter those three problems. Business organization kamiyyuu haa ta'u, individual kamiyyuu haa ta'u, business yoo jalqabuuf ta'u gaafiin sadan kunniin sammuu isaa keessa dhufa. Sammuu isaa keessa dhufa jechuudha. Tokkoffaa what to produce, maal hojjedhu laata, maal oomishu laata, maal gabaaf dhiyeessu ka jedhuun dhufa. Either tomato or potato or onions. Farmer yoo ta'e potato dhiyeessuu seasonii kana booda potato dhiyeessuu, tomato dhiyeessuu maal godhu ka jedhu kana sammuu isaa keessa ni dhufa jechuudha. Inni kun what to produce jennaan jechuudha economically yoo garana deebisu. Lamaffaratti immoo erga waan wayii filatee booda fakkeenyaaf let's say the farmer selected to produce a tomato to supply to the market. Fakkeenyaaf tomato gabaadhaaf dhiyeessa jedhee osoo filatee ammallee gaafiin lammaffaan sammuu isaa keessatti ka'u tomato kana how to produce the problem of technique choice. Akkamitti oomishuu qaba? Humna namaa fayyadameeti moo maashinii garagaraa fayyadamee kaapitaala garagaraa fayyadamee oomishuu qaba ka jedhu sammuu isaa keessa ni dhufa jechuudha. By the way critically yaaduudha kaasii isin gaafatu. Critically yaada. Namni tokko bizinesii start gochuudhaaf dhuguma gaafiin kun sammuu isaa keessa ni jira. Garuu itti yaadu gaafii kaniin what to produce, for whom to produce jedhee bakka sadiitti qoodee ilaalu. Gaafii sammuu business man yookiin entrepreneurii nama businessii start gochuuf jalqabu keessatti gaafilee uumamanii kunniin jechuudha. For whom to produce inni sadaffaan. How to produce the problem of technique choice. Maal akkamitti oomishuu qaba ka jedhu jechuudha. Tarii humna namaa fayyadamee oomishuu qaba. Maashinii baay'isee humna namaa xiqqeessee oomishuu qaba minaamin ka jedhu jechuudha. Fakkeenyaaf namichaan tokko qamadii qotuu yoo barbaade qamadii sana humna namaa fi sangaa fayyadamee qoteeni oomisha kana oomishuu qaba moo tiraakteradhaan oomishuu qaba ka jedhu. By the way choicein kun lamatu dhiyaataa fi tiraaktera fayyadamuu fi humna namaa fi sangaa fayyadamee oomishuu jechuudha. Inni kun filannoon kun kan irratti hundaa'u baasii lamaan irratti hundaa'a. Fakkeenyaaf baasiin tiraaktera yookiin maashinii kanaa ni caala yoo ta'e namichaan sun humna sangaa fi humna namaa filata jechuudha. Baasiin humna namaa fi sangaa ni caala yoo ta'e tiraaktera filata jechuudha. Almost because economistiin akkasii cost effectiveness barbaada waan ta'eef jechuudha. For whom to produce ka jedhu dammoo callisnee oomishuu hin qabnu. Amma faarmarii rakkoon faarmarii market failure rakkoon faarmariin tokko yeroo baay'ee kasaaraa keessa seenuuf for whom to produce eenyuudhaaf oomisha gabaa kamiif dhiyeessa ka jedhu adda baasuu dhabuu isaanii irraa kan madde. Fakkeenyaaf namoonni yeroo tokko ni argitu onion and tomato
are variable baay'ee jijjiiramu. Piraayisiin isaanii baay'ee jijjiirama. Yeroo oomishni isaanii ol ka'u piraayisii isaanii baay'ee gadi bu'ee indoo haga qarshii 10 itti dhufuu danda'a akka biyya keenyaatti osoo fudhatan kiiloogiraamni tokko jechuudha. Yeroo ol ka'es dammoo oomishni xiqqate yeroo ol ka'es gara qarshii 100 dhufuu danda'a jechuudha. Kanaafuu yeroo oomishnu eenyu oomishna? Oomisha keenya kana eenyutu barbaada? Maarkeetii amma jiru kun barbaada? Sapilaayiin namoonni sappilaay gochuudhaan nama meeqa gabaame? Wantoota garaagaraa analyze kan godhu for whom to produce kana keessatti jechuudha. What to produce this problem is also known as problem of resource allocation. Resource qabnu maaliidhaan akka hojjennu gaafii deebisuu jechuudha. It implies that every economy must decide which goods and in what quantities to be produced. Quantity amma oomishuu qabuu fi wanta oomishuu qabus economic institution yookiin organization kamiyyuu murteessuu waan qabudha. Mitiiree fakkeenyaaf callisnee humnaa olillee oomishne yoo gabaaf dhiyeessine ta'e namoonni biroollee oomishanii waan dhiyeessaniif oomishni keenya sun gabaarratti bitamuu dhabuu danda'a jechuudha. The economy must make a choice such as consumption goods versus capital goods, civil goods, military goods and necessity goods. Kanaafuu namoonni yeroo oomishnu versus luxury good. Yeroo oomishnu even luxury goodidha moo normal goodidha, necessity goodidha. Fakkeenyaaf midhaan nyaataa kanneen necessity goodidha. Fakkeenyaaf yeroo kamiyyuu hamma barbaadne oomishnu gabaan sirriitti barbaada jechuudha. Piraayisii isaa carraa gadi bu'u xiqqaadha jechuudha. Yeroo kamiyyuu ol ka'aa deema malee gadi bu'aa hin deemu piraayisiin isaa jechuudha. Carraa ol ka'aa deemutu bal'aadha jechuudha. Luxury goodii kan taane fakkeenyaaf luxury good jechuun meeshaa yookiin oomisha namoonni yoo bitatanis kan fayyadu yoo bitachuu baatanis yooma jireenya isaaniitiif wanta hin fayyadne. Fakkeenyaaf baanaana, oranjiif baanaanaa fudhatan namoonni yoo gatii itti ol ka'e dhiisu dhimma isaaniitiif miti sababii akka soorataatti ittiin fayyadaman waan ta'eef. Yoo gatii isaa gadi bu'e namoonni bitu jechuudha. Walumaa galatti necessity goodii fi luxury goodiin garaagarummaan isaa kana jechuudha. Kanaafuu oomisha nuti oomishnu sun iyyuu luxuryidha moo necessity goodsidha jedhu yookiin akkasitti adda baasuu qabna jechuudha. As economic resources are limited, we must reduce the productions of one types of goods if we want more of another. Yaa akka economistiitti opportunity cost ilaallee turre. Kanaafuu meeshaa tokko oomishuuf yeroo oomishnu meeshaa biroo daballee oomishuudhaaf dammoo meeshaa tokkorraa oomisha meeshaa tokko hir'isnee baajata meeshaa tokkorraa hir'isne sana meeshaa biraatiin oomishuu qabna kan jedhu. Walumaa galatti asitti kan qabachuu qabda what to produce kan jedhu bizinesmaaniin tokko gaafa hojii wayii jalqabuuf ta'u gaafii sammuu isaa keessa dhufuudha jechuudha. Inni lammaffaan immoo how to produce. This is the problem of choice of techniques. Choosing between alternative methods, techniques of production. For example, cotton clothes can be produced with hand looms, power looms or automatic looms. Cotton clothes kan jedhamu kuni harkaan hojjechuu waan dandeenyu yookiin immoo hand looms meeshaa jedhamu hojjechuu kan dandeenyu yookiin power looms maashinii power looms jedhamuun hojjechuu kan dandeenyuu fi automatic looms maashinii ofii isaatii process gochuu danda'uun kan hojjechuu dandeenyu jechuudha. Sisteema kanneen yookiin technique of productionii kanneen keessaa kamtu yoo ittiin hojjedhe na baasa kan jedhu filata jechuudha namichaan sun how to produce kan jedhu. Inni kun kan irratti hundaa'u costiin kanaa costiin cotton clothing kun can be produced with hand looms inni irraa costii hand looms baasu yookiin power looms yookiin automatic looms baasu compare godhee isa costii xiqqaa gaafatu sanaan oomishaa jechuudha. This is enough. Karaa biraatiin immoo broadly speaking, the various techniques of production can be classified into two groups. Fakkeenyaaf labor intensive techniques and capital intensive technique. Fakkeenyaaf oomisha tokko oomishuudhaaf humna namaa caalatti fayyadamnu ta'e labor intensive jedhama jechuudha. Yookiin immoo capital maashina fayyadamnu ta'e oomisha keenya san keessatti harka caalaa maashina fayyadamnu ta'e capital intensive jennaan jechuudha. Fakkeenyaaf qara isinii kaaseera qamadii oomishuuf namni tokko humna namaa fi sangaa fayyadamee oomishuu danda'a. Yoo barbaade immoo tiraaktira fayyadamee oomishuu danda'a jechuudha. Haga dhumaa kaapitaala fayyadamee haga harvestingii dirresi kaapitaala fayyadamee oomishuu danda'a jechuudha. Garuu teekniika production factory yookiin immoo wantoota ittiin oomishu kana kan filatu immoo maal irratti hundaa'eeti? The choice between different techniques depend on the available supply of different factors of production and their relative
prices laala factor of production kamtu jira availability isaaniitii fi price isaanii irratti hundaa'eeti teeknikii kana kan filatu jechuudha bizinesmaaniin sun. Fakkeenyaaf humna namaatti baay'inaan argama maashiniin oomishaa baay'inaan hin argamu yoo ta'e kanaafuu humna namaa fayyadama jechuudha. Maashiniin baay'inaan argama humni namaa xiqqaa yoo ta'e immoo biyya tokko keessatti maashinii fayyadamaniiti jechuudha wanta sana kan oomishan. Yookiin immoo piraayisiin maashinii guddaa yoo ta'e ittiin oomishuudhaaf humna namaa fayyadamuu danda'a. Yookiin immoo piraayisiin weejiin yookiin saalaariin namaaf kafallu guddaa yoo ta'e kan maashinii caalee argaman immoo humna maashinii fayyadamnee oomishuu dandeenya jechuudha. How to produce kan agarsiisa. Forum to produce. This is the problem of distribution of national products. Oomisha oomishne sana eenyuudhaaf oomishna? Fakkeenyaaf callisnee yeroo baay'ee feelariin garaagaraa namoota bizinesii hojjetan keessatti kufaatiin yookiin kasaaraan kan isaan mudatuuf wanta tokko callisanii itti hojii itti fakkaateef hojjetu. Garuu namoota irraa bitan namoota wanta sana irraa fayyadaman hin dhabu jechuudha. Lafumaa kana wanta oomishuun dura eenyu barbaadaan product keenyaa kun eenyudha? Eenyutu barbaada? Governmentidha moo industryidha moo local peopleidha moo other business organizationidha moo or foreign countryidha moo ka jedhu kan adda baasuu qabna jechuudha. Kun for whom to produce ka jedhu agarsiisa jechuudha. Kanaafuu yeroo oomishnutti an economy that wants to benefits of the maximum of the number of person would first try to produce the necessity of the whole population and then proceed to produce a luxury good. By the way, yeroo oomishni nuti oomishnu suni necessity dha moo luxury dha ka jedhu adda baasne irra caalatti odoo luxury necessity dhiyeessine baay'ee barbaachisaadha dursa jechuudha. Sababni isaa necessity kanneen jennuun kanneen akka salt, xeef, maize, kanneen akka midhaan nyaataa, kanneen akka soqiddaa, kanneen akka oilii kunniin isaan kunniin necessity productidha. Sababni isaa dirqama marketiin ni barbaada waan ta'eef oomishtu kasaaraa keessa hin seentu jechuudha. Hin seentu osoo hin taane bakka sarpilasii ta'ee nafu yookiin productiin kan keessuun hin badu jechuudha hin gurguramu. Garuu osoo necessitiin kunniin hin jiraatin luxury dhiyeessite yoo ta'e kasaaraa guddaa keessa seenta. Luxury kanneen jennuun kanneen akka uffataa yoo dhiisnes yoo binnes kan nu miine kanneen akka fruutii garaagaraa yoo dhiisnes yoo binnes kan nu miine kanneen akka juusii garaagaraa wantoota maarkeetirra jiran luxury ta'an yoo binnee itti fayyadamnes homaa normaal yoo dhiisnes normaal. Kanaafuu luxury good jennaanii jechuudha kan akkasiisanii. Yeroo oomishnu kanneen adda baasuu qabna. Dursa attentionii kan kennuu qabnu maalitti jechuudha businessman yoo taane necessity good irratti jechuudha. All those and other fundamental economic problems center around human needs and wants. Yaa'u forum to produce isinii galeeran jedheen abdadha. Economic system dha inni bira. Economic system kan jedhu kana let asirratti reading assignment jedheen kaa'eera garuu isinii ibsuun barbaada. Maaliif baay'ee interesting fi akka barattoota economicsii baratan yoo taatan baay'ee isin fayyada waan ta'eef PPT biraa irraa amma isiniif ibsaan jechuudha. Well, there are three economic systems. Yaa economic systemiin sadiitu jira akkuma beekamu jechuudha. Isaanis first let us see what is an economic system. Economic system is a way a country organize production, distribution and the consumptions of goods and service. Karaa biyyi tokko production way organize gootee distribute ittiin gootu akkasumas consumptions of goods and service ittiin organize yookiin distribute ittiin godhan economic system. Simply an economic system, the systems in which the government is either intervene or not into the economic system. Economic system jechuun interventionii governmentii irratti kan hundaa'e governmentiin economic systemii biyya tokko keessa seenamoo hin seenu kan jedhu irratti hundaa'uudhaan economic systemii bakka gurguddoo saditti qoonnaa jechuudha. Gaafii kanneen ilaalleerraa it answers the three main question economic systemiin what to produce, how to produce, for whom to produce ka jedhu eenyutu murteessa ka jedhu agarsiisa jechuudha economic systemiin. Fakkeenyaaf free market economic capitalic fakkeenyaaf asitti economic systemii tokkoffaarraa kan ilaallu capitalist economic system or free market economic system illee jedhama. Capitalism is an economic systems where private individuals own business and the resources. Example countries like United States, United Kingdom, Japan and etc.
Kaapitaalistii yookiin firii maarkeetii ikoonoomii kan jennuun ikoonoomik siisteemii ta'ee yeroo namni dhuunfaa yookiin biizineesmaaniin sunii fi baayer and seelariin bakka walii galuudhaan piraayisii ditarmaayin godhanii jechuudha. Kaapitaalizim ikoonoomik siisteem fakkeenyaaf what to produce illee abbama oomishuu barbaadu sanatu murteeffata jechuudha. How to produce illee abbama santu oomishata abbama santu murteeffata jechuudha. For whom to produce ka jedhu illee gaafii sanas saniin kan deebisu kan aansarii kaa'atu abbama oomishuu sana. Fakkeenyaaf yeroo tokko tokko ilaaltu mootummaan warroota faarmii garaagaraa irratti hojjetan qamadii oomishuu qabdu, garbuu oomishuu qabdu jedhee yeroo infoorsi godhee dirqamaan oomisha isaa oomishuu qaba of barbaadan dhiisee oomisha ofiitii barbaadu infoorsi godhee yeroo akka oomishan taasisu ni jira. Suni maarkeetii yookiin ikoonoomik siisteemii biraati. Kun garuu kaapitaalistii ikoonoomik siisteemii kana keessatti wanti akkasii hin jiru jechuudha. Gavarnimentii foorsiin godhu, gavarnimentii involvement is limited. Gavarnimentiin intervening godhu jechuudha. Giddugalummaan mootummaa hin jiru jechuudha. How to produce, for whom to produce, what to produce ka jedhu hundumaa abbama oomishu santa murteeffata jechuudha. Ikoonoomik siisteemii by the way ikoonoomik siisteemii kana biyyatu kaata. Ikoonoomik siisteemii kanaan deemuu qabna jedhee seeratu yookiin seera biyya sanii yookiin heera biyya saniitu lafa kaata jechuudha. Characteristics of free market economic system or capitalism: private ownership of property in the business. Yaa bizineesii sana kan rool godhu yookiin ran godhu kan geggeessu abbama dhuunfaa sana jechuudha. Profit motiivii qaba. Business aim to make profit. Profit motiivii qaba jechuun namoonni baay'een akka ikoonoomii sana keessatti hirmaatan taasisa. Fakkeenyaaf giddugalummaan mootummaa hin jiru yoo ta'e namoonni waan barbaadan ofii oomishuu hamma itti gurguran ofii murteeffatu yoo ta'e maal ta'u jechuudha. Profit motiivii jira jechuudha. Drive godha namoonni baay'ee akka hojii kana keessatti hirmaatan hojii dhuunfaa ofii yookiin bizineesii garaagaraa hojjechuutti akka hirmaatan isaan gargaara. Sababni isaa gavarnimentiin yoo duuba foorsi hin goone kana oomisha wanta isaan hin barbaanne oomishaa jedhee yoo duuba ittiin hin goone piraayisii kanaan gurguraa jedhee yoo determine hin goone isaan hamma barbaadanitti gurguruu danda'an waan barbaadan oomishuu danda'u waan ta'eef profit motiivii qaba jechuudha. Free market and the competition. Competition jira maarkeetii kana keessatti. Fakkeenyaaf yaa piraayisii ofii isaatii murteeffata. Fakkeenyaaf shooppiin tokko buna kiiloo tokko qarshii 100tti gurguroote shooppiin biraa kaastamarii harkisuuf jecha qarshii 90 gurguruu danda'a. Fedha isaati maaliif mootummaan haganatti gurguraa jedhee hin baasu waan ta'eef maarkeetii siisteemii kana keessatti. Kanaafuu competition jira argitanii daldaltoota gidduuyyuu dorgommiitu jira jechuudha. Maaliif kun kaastamarii atiraakti gochuuf piraayisii gadi buusa jechuudha. Yeroo san kunillee sababa kaaniif kunillee gara birrii 90tti gad deebisa jechuudha. Competition dhufaa deema jechuudha walumaa galatti. Price is decided by demand and the supply. Price is determined by suppliers and buyers. Nama bituu fi nama dhiyeessuun yookiin buyers and seelarii gidduutti kanaan narraa bitii kanaan sirraa bitaa jedhanii walii galuu jechuudha. Consumer choice is high. Consumer choice is high. Kanaafuu siisteemii kana keessatti konsumariin filannoo guddaa qaba jechuudha. Sababni isaa piraayisiin dhaabbataa waan hin taaneef isa piraayisii xiqqeessee gurguruu sana yookiin gatii gadi buusee gurguruu sana bira deema jechuudha. High choice qaba jechuudha. Inni lammaffaan immoo socialist economic system yookiin command economic system jedhama. Command economic system. Command jechuun ajajuu jechuudha. Socialist economic system. Faallaa free market economic system. Socialism is an economic system where the government owns and controls major resources and industries. Inni kuni socialist economic system kan jennu governmentidha. Wanta oomishuu qabdus what to produce akkamitti akka oomishuu qabdus how to produce eenyuuf akka oomishuu qabdus for whom to produce. Fakkeenyaaf mootummaan barana qamadii oomishuu qabdan jedhee yeroo garaagaraa faarmii garaagaraa irratti forsi yeroo godhu ni argita. Qamadii san maaliif barbaadeeti? Ekspoortii gochuu barbaadeeti. Ilaali maal akka oomishanis ofii murteessee maaliin akka oomishanis fakkeenyaaf tiraaktara garaagaraa kennuun akka oomishan taasisa. Eenyuuf akka oomishanis ofii isaatii murteessaa jechuudha. Ekspoortii godhama waan ta'eef naamin jedhee interviin godhee yeroo itti haasa'uu jira jechuudha. Kun immoo socialist economic system jennaan jechuudha. Fakkeenyaaf command economic systemii kan agarsiisan biyya Kuubaa jedhamtu North Korea strong formii qabanii jechuudha isaan. Partly China naannoo tokko ni qabu jechuudha. Goal is equal distribution of income.
kaayyoon sooshaalistik ikonomik siisteemii biyyoonni sooshaalistik ikonomik siisteemii yookiin immoo koomaand ikonomik siisteemii fayyadaman kaayyoon isaanii maal gochuudha? Inkaamii namoota hundaayyuu wal qixa gochuudha. Sababni isaa fakkeenyaaf namoonni tokko shooppii namoonni qaban fakkeenyaaf hamma wal fakkaataadhaan buna bakka tokko bakka raabsaa tokko fudhatanii mallaqa adda addaa ittiin gurguranii jechuudha. Sababni isaa kiiloo dhibboo ta'e dhibbaan gurguraadha jechuudha mootummaan. Dhibba yoo caalchee gurgure ni adabamaa jechuudha. Dhibbaa gaditti yoo gurgure immoo maal ta'a jechuudha. Hin adabamu garuu reveniyuun isaa yookiin immoo galii isaa kasaaraa keessa seena jechuudha. Fakkeenyaaf bunni 100 fi birii 95 bitee kiiloo tokko jechuudha. Kiiloo tokko deebee birrii 100tti gurguroota qarshii 5 qofa argata waan ta'eef 100 kanarra gadi buusee gurguruu hin danda'u jechuudha. Kanaaf kompitiishiniin hin jiraatu, inkaamii wal fakkaataa argatu jechuudha. Shooppiitti inkaamii wal fakkaataatu jira jechuudha. Characteristics of socialism yookiin command economic system. Government ownership of resource. Governmentidha jechuudha kan rool godhu yookiin run godhu bizineesii san. Central planning of production. Plaaningii kan kaa'u productionii sanaaf plaanii kan kaa'u wanti kun oomishamuu qaba akkanatti oomishamuu qaba jedhee kan kaa'u governmentidha jechuudha. Focus on equality in the social welfare. Yaa'u social welfare fi equality irratti hundaa'a jechuudha. Equality irratti focus godha jechuudha. Namoonni hundinuu haala wal fakkaataadhaan akka operate godhan wal caalchuu akka wal caaliin hin jiraanne jechuudha. Fakkeenyaaf kun kana walitti gurguraa kun gadi buusaa gurguraa akkas. Social welfareidha. Nageenya hawaasaa yookiin daaniinnatii hawaasaa eeguudha. Fakkeenyaaf namoonni akka piraayisiin garmalee ittiin daballeef fakkeenyaaf beezik niidii kan akka ta'an kanneen akka ooyilii, fuudii, maalii kanneen irratti piraayisii gavarnimentii koontirool godha. Piraayisii yoo dabalanis mootummaatu akka dabalan taasisa jechuudha. Maaliif yoo mootummaan firii godhee piraayisii humnaa ol itti dabala waan ta'eef yeroo sana hawaasni maal ta'a jechuudha rakkoo garagaraaf saaxilamaa jechuudha. Qaala'insi jireenyaa itti dhufa jechuudha. Garuu as keessatti qaala'insi jireenyaa wanti jedhamu baay'inaan hin mul'atu jechuudha. Limited private business namoonni private business qaban muraasa jechuudha. Karaa mootummaatiin hundeeffamanii kan hojjetaniin ala jechuudha. Price often controlled by the government. Haganatti gurguruu qabda, haganaan bitachuu qabda jedhee kan murteessu mootummaadha jechuudha. Inni sadaffaan immoo mixed economic system. Mixed economic system lamaan iyyuu kan qabe. The combination of free market and the command economic system yookiin socialist economic system kan jennu jechuudha. By the way, wanti beekuu qabdan there is no pure capitalistic economic system or free market economic system and the command or socialist economic system. Addunyaa kanarra wanti qabachuu qabdani free market wanti jedhames hin jiru. Command economic system kan jedhames hin jiru. Fakkeenyaaf biyyi tokko free market economic systemii hordofna jetti malee yeroo tokko giddugalummaan mootummaa ni mul'ata jechuudha. Akkasumas biyyi tokko command economic systemii fayyadamna jetti malee yeroo tokko mootummaan wantoota garaagarii wantoota tokko irratti firii yeroo godhutu jira. Fakkeenyaaf namni tokko livestock warii tokko gabbaasee gurgurachuudhaaf yookiin immoo meeshaa tokko gabbaasee gurgurachuudhaaf gavarnimentiin piraayisii ditarmaayin gochuuf hin qabu jechuudha. Waanuma ofii gabbaasee gurgurachuudhaaf fakkeenyaaf meeshaa daldalaa kan hin taane fakkeenyaaf asseetiin garaagaraa ni jiraami. Konkolaataa fakkeenyaaf erga bitatee harkatti dulloomee booda deebisee gurgurachuudhaaf mootummaan piraayisii ditarmaayin gochuu hin danda'u jechuudha bakka sanatti. Walumaa galatti mixed economic system lamaan kana qabataa jechuudha. Mixed economic system combines capitalism and socialism. Both private sector and the government play important roles. Walumaa galatti mixed economic system akkuma maqaa isaa irraa hubattanii private sectoriinis ni jiru. Hamma tokko marketiin firiidha. Free market economic systemidha. Karaa biraatiin immoo command economic systemidha. Fakkeenyaaf wantoota basic ta'an kanneen akka food, clothes, again oil kanneen irratti piraayisii garaagaraa kan baasu gavarnimentii ta'uu danda'a. Wantoota leegjarii ta'an irratti immoo private sectoriin ofumaa isaatii seelarii fi baarii gidduutti walii galanii wantoonni raawwatan jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf Itoophiyaan mixed economic system fayyadamti. India, Jarmanii fi Kaanadaa. For example Itoophiyaa fudhattanii Itoophiyaan meeshaalee akka kanneen akka simmintoo fa'aa irratti fakkeenyaaf piraayisii mootummatu baasa. Other basic needs fakkeenyaaf food irrattis
piraayisii garaagaraa kan baasu mootummaadha jechuudha kan kontirool godhu. Garuu wantoota tokko tokko immoo meeshaa ofii keenya gurgurannu yookiin daldala garaagaraa keessatti immoo yeroo firii ta'u jira jechuudha. Walumaa galatti Itoophiyaan miiksed ikoonoomik siisteemii hordofti jechuudha. Hanga ammaatti viidiyoo kana daawwachaa jirtan yoo ta'e baay'ee isinitti toleera jedheen abdadha. Viidiyoo kana laaltanii yoo xumurtan sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa, laayik, sheer gochuu hin dagatinaa. Viidiyoon baay'een afaan Oromootiin hojjetamuu hin jiru. Afaan Oromootiin hojjechuudhaaf koomitmentii qabadhee isiniif dhiyaatee jira. Kanaaf viidiyoo kana laayik, sabiskiraayib, sheer gochuu hin dagatinaa. Chaapter 2 irratti walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jedha. Chaapter 2 irratti viidiyoo koo daawwadhaa isiniin jedha. Galatooma.